Barsiisu, dubbatu, hojjatu nuti hundaahu Rabbi nu haa taasisu. Hinaaffaa nuti Rasuula keenyaaf alayhi salaatu wassalaam tuqamuu isaanii aarree akkasitti namuu akka beekuun, haala beekuun, haala dandahuun, bifa isatti mijjateen, bifa isatti toleen, bifa isaaf Rabbi laafiseen namuu Rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam dirmattanii tumsa guuza isin baatan Rabbiin anaaf isiniin haa ja'u. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Duraan dursee Rabbii kiyyaafin galata galcha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa gartee Islaama godhee Muslima godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na argamsiise isinillee argamsiise obboleen Islaamallee nu taasise. Itti aansuudhaan haadha ofii abbaa keenya kan diinaa kana barachuudhaaf nu barsiisuudhaaf hedduu xaaran hedduu lafaan hawaasa keenya kan gartee diinaa Islaamaa kana biyya keenyatti qubsiisanii arraan tana isaanirraa Qur'aanaa fi hadiisarree barachuu laa ilaaha illallah isaanirraa dhaallee if barree namallee Rabbii barsiisutti seenne galatni guutuu hawaasa keenya bal'aatiif Rabbi subhaanahu wa ta'aala jannatul firdoosin haa deebisu. Itti aansuudhaan gaa obboleeyyan keenya ulamaa'oota kan biyyaatiis kan asiitiis kan bahar dabraniitiis kan biyya arabaa jiraniis kan awurooppaa ameerikaa jiraniis dargaggoo qarree fi qeerroo shamarran hawwootiin manguddoota dubartii xiqqoo fi guddoo isii manguddittii fi manguddicha abboo fi aayyoo beekaa fi aaqila ulamaa fi sheekkan darasootaa fi barattoota xaalibul ilmi fi xuwaylib warra jennuunillee hundi keessanuu ulamaa'onni warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala urjii isin taasise diinii kanaaf dhiphattanii rakkattanii beeloytanii dheeboytanii sababaa isiniitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diinaan kun akka dachii addunyaa tanarra wal gahu Rabbi isin taasise hundi keessanuu bifa beeytaniin haala beeytaniin akkaataa itti beeytaniin Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala ajaja isaa fudhattanii tumsa deeggarsa rasuula rabbiitiif alayhi salaatu isin gootan rabbiin isinirraa haa jaalatu galatooma wal galatoonfachuu qabna yoo nuti waliin galatoonfanne namni biraa kan nu galatoonfatu hin jiru nu olitti immoo rabbiin nu haa galatoonfatu rabbiin nurraa haa jaalatu hin daa'u ikhlaasa rabbi nu haa kennu naam duuba gaa dubbii rasuulaatti alayhi salaatu wassalaam as deebi'uu barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa al-ahzaab keessatti aayata 55 or 56 keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoo dubbatu إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ما قال ربي سبحانه وتعالى؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي. بل ربين اللهان كان دتشي تربني في سمي تربن أومي كان قبروتن إساهن دا أومي ربين نبي إسات الرتي فارود أنجلاس جي Allahaan bar obboleessoo obboleettiitoo ilma namaatii miti dura Rabbiitu nabiyyii isaa nabi Muhammad irratti faaruu isaa dhangalaasa. Allahu akbar Allahu akbar. Layla wa nahaara halkanii fi guyyaa sa'aa 24 jechuu bara. Wa malaa'ikatahu malaa'ika Rabbiitillee ammallee rahmata Rabbii nabiyyii Rabbiitiif kadhata. Yaa obboleeyyan koo anaa fi ati salawaata nabi irratti buusuu yoo lakkisne Rabbiitu jira. Rabbii boodaan malaa'ikaatu jira. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Inna Allaha Allaha fi wa malaa'ikatahu malaa'ikaan Rabbitis yusalluuna ala nabiy. Nabiyyii isaati irratti rahmataa fi faaruu Rabbii dhangalaasan. Rabbiin faaruu Nabi Muhammad faarsuudhaan irratti dhangalaasa. Malaa'iktoonni immoo Nabi Muhammad rahmata Rabbii kadhatuudhaan irratti dhangalaasan. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu Yaa isaanowwan Allaha dhugoomsitan jaa. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad irratti rahmataa fi nagee Rabbii buusaadha yaa. Ajaja Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Rabbiin Nabi Muhammad irratti nagayaa fi rahmata buusaa jee. Naam. Akkana gizee jennu Rabbiin suuraa suuratu sharh keessatti ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك جين ربين ورفعنا يا محمد ol kaasnee jirra jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ol fuunee jirra jee Dhikrak faaruu tee dubbatamuu kee nagayaa fi rahmanni sirratti akka buufamu maqaan kee akka dhawamee nagayaa fi rahmanni akka sirratti buufamu Rabbiin maqaa kee ol kaasnee jirra jaa. Yaa obboleeyyan Islaamaa nama Rabbi ol kaase eenyutu buusuu danda'a? Nama Rabbi guddise eenyutu xiqqeessuu danda'a? Nama Rabbi jaalate eenyutu jibbuu danda'a? Nama Rabbi ol fuudhe eenyu gabbuusuu danda'a obboleeyyan Islaamaa? Warafa'naa laka dhikrak Aayanni tun ilaa guyyaa qiyaamaa ni dubbifamti. Warafa'naa laka dhikrak. Yaa Muhammad ol sii fuunee jirra nuti. Faaruu tee ol fuunee jirra. Maqaa dhaawamsa kee yeroo maqaan kee dhawamu nagayaa fi rahmanni akka sirratti bu'u nuti ol sii fuunee jirra jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Allah Allah. Mee ilaali obboleessoo. Mee ati addunyaa tanarratti namni hagana akka nabi Muhammad maqaan isaa dhawamee salawaan irra buufamu addunyaa tanarratti maqaa tokko naa himi mee. Wallaahi thumma wallah. Ana aqsamu billaah. Ana aqsamu billaah. Maa fi ahad. Maa fi ahad. Tokko illeen hin jiru. Kan maqaan rabbii dhawamee itti aansuudhaan maqaan itti aanu ka rasuula ta'e malee ka biraa tokko hin jiru obboleen islaamaa. Maqaan rabbii dhawame eegas booda maqaan lammata dhawamu nabi Muhammad maqaa isaa ta'u malee nama biraan dhageenye obboleen islaamaa. Guyyatti azaana hogguu shantu baha. Obboleessi na dhaggeeffadhu. Azaana qofa keessatti marraa lama dhawama maqaan Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar Allahu akbar. Maqaa Rabbiiti. Allah. Rabbiin guddate. Rabbiin guddate. Rabbiin isaa olitti. Rabbiin isaa olitti wanni takka illeen hin jiru. Rabbiin shirkirraa guddate, wasakarraa guddate, waan isatti qindeessanirraa guddate, waan hamtuu hundarraa guddate, arrabaa fi waan badii hundarraa Rabbi guddatee jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbi guddate, Allahaan guddate. Hamtuu isatti yaadamtu, arraba isatti darbatamu hundarraahu Rabbi guddaa. Wanti isatti qindeeffamu hundarraahu Rabbi qulqullu guddaa bara. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ragaan bahaniin dhugoomsa takkaaniin beeka. An laa ilaaha haqaan gabbaramaan biraa tokkolleen akka hin jirre illa Allah. Allaha malee. Lal tokkummaan Rabbii dhoomee maqaan eegas booda eenyu ta'an? Ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Marraa takkaa miti, marraa lama. Ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Allah Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Azaana tokko qofa keessatti maqaan Rasuulaa yeroo lama yaamama duwwaa. Yeroo lama azaana tokko keessatti Allahumma salli alaa Muhammadin jenna duwwa. Ashhadu anna Muhammad lama naa lakkaa'e. Azaanni gumee qabaafama hogguu shan. Lamaan hogguu shanii meeqa taati? Kudhan naa lakkaa'e. Naa waliin jiraadhu. Haga haga gartee wallaala kiyyaatiin waan kana walitti lakkaawee yoo haqa qunnamees rabbi biraa yoon dogoggorees itti naa guutaa bakkaan irriisisan naa sirreessa inshallah itti naa guutaa isin. Azaana qofa keessatti maqaan rasuula alayhi salaatu wassalaam hoggu shan dhooma hoggu shan qofaa miti shaniin bakka lama hoggu kudhan ta'a. Ashhadu anna Muhammadan rasuulullah tak ashhadu anna Muhammadan rasuulullah lam Allahumma salli ala Muhammad. Hogguu lama azaana tokko keessatti lamaan bakka shanii kudhan taakka. Salaata keessattuu. Salaata fajrii qofa keessatti marraa 5 maqaan rasuulaa dhooma. Salaata fajrii qofa keessatti barreeffadhu na jala. Salaata fajrii qofa keessatti yeroo 5 maqaan rasuula alayhi salaatu wasalaam dhooma. Yeroo kami jechuu? Hogguu التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام النبي سن لك وينيو السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين لا لا ما أسرع أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا تاكا عبده ورسوله مقاسا تك ها وأشهد أن محمدا عبد رسوله اللهم صل على محمد لاما وعلى آل محمد سدي كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد أفر وعلى آل محمد شن الله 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 سخون صلاة فجر قفا بيخيغا Salaata fajrii qofa keessatti hoggu 5 maqaan dhooma maqaan rasuula alayhi salaatu wassalaam hoggu 5 walii galle اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Akkana jennee rasuula keenya du'aa'ii goonee fi faarsinee rabbii kadhannaaf jechuu. Yaa subhaanallah. Yaa bareedummina islaamummaa lal. Haaya salaata zuurii too salaata zuurii huggujja. Salaata zuurii huggujja. Raka'aa lamaan duraa keessatti hugguu takka. Raka'aa lamaan boodaa keessatti huggu 5. Shanii fi takka meeqa jaha. Asrii keessatti hogguu jaha. Magriba keessatti hogguu jaha. Ishaa'ii keessatti hogguu jaha. Waliigala marraa meeqa beektaa? Azaanaa fi salaata qofa keessatti salaata waajibaatiin baana. Salaata sunnaa dhiisi. Salaatuma waajibaa qofa keessatti maqaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Maqaan isaa dhowamee ka isaaf du'aa'ii goonu hogguu 29 salaata waajibaa qofa keessatti. Allah Allah. Maqaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ka nabiyyi ja'amu san dhiisnee san ittiin lakkooyin Muhammad qofa jecha jedhu isa faarfamaan sun maqaan akkas jechuu bara hedduu faarfamaa ta'e naam rabbii gaditti ka dubbifamu hedduu ka dubbatamu Salaata keessatti hogguu 29 salaata shanan keessatti rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam maqaa isaa Muhammad gusan dhoyna jechuudha. Hogguu 29 miti azaanaa fi salaata walitti naa dabale. Marraa 39 ta'a. Rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam maqaan isaanii guyyatti salaata shanan keessatti azaanaa fi Salaata keessatti ka salaata waajibaa sunnaan itti hin dabalamin marraa 39 obboleeyyan koo islaamaa. Allah Allah Allah. Maaltu sin gammachiisne mee kanarraa mee? Yoo kun sin gammachiisin maaltu si gammachiise duuba? Yabbaleeso bar namni rasuula rabbii bar namni rasuula rabbii tuttuquu barbaadu bar nama gartee hancufa samitti akkanatti gartee takka aduutti nama hancufa aduutti ol tufu hogguu namni ol jee akkatti hancufa aduutti ol tufu Hancufni sun isatti gad deebi'a moo aduu san deemee tuqa Rabbi sodaadhuti. Bar namni rasuula Rabbii tuttuqu alayhi salaatu wassalaam akka nama hancufa aduutti akkana ol garagalee samitti hancufa ol tufu hancufni sun achi dhaqa moo isatti gad deebi'a. Isumatti gad deebi'a jechuudha. Yaa subhaanallah. Namni rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam waanyu. Namni rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam arrabsu. Namni rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam tuttuquu barbaadu akka nama ji'a adutti takka adutti hancufa ol tufuuti duba. Hancufni sun achi hin deemu isumatti as gad deebi'a. Xiqqoollee achi hin deemu xiqqoollee. Yaa subhaanallah. ورفعنا لك ذكرك يا محمد يا إرجما ربي يا نبي ربي بر فاروته أول سي كاسني يا ربي سبحانه وتعالى بركة يجو ما جتشو علماء إسلاما تيرو من بر الرول بات ترسول ربي أسوهن دبا نقبوت جرتي جمعان ترباني خطبان قدام خيستي Muqaddimaan gartee dubbiin haasawni jalqaba muhaadaraa gorsa duratti maaliin jalqabama? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد. Khuxbaan godhamee ka Rasuulli keessatti maqaan isaan dhoofne naa himi. Yaa subhaanallah. Bal san qofaa miti. Namnummaan muslimaa amma sa'aan an si waliin haasoo jiru kana keessatti addunyaa tanarraa azaanaatu godhamu jira. Bakka nuti hin beekne. Amma sa'aan na waliin haasoo jirtu kana keessatti namaatu salaata keessatti Nabi Muhammad maqaa dha'u jira. Allah Allah Allah. Daqiiqaa amma na waliin haasoo jirtu kana keessatti namaatu seenaa Rasuula alayhi salaatu wasalaam barachuu jira subhaanallah. Daqiiqaa ati amma na waliin haasoo jirtu kana keessatti namaatu maqaa Rasuulaa yaamee Rabbii kadhachaa jira. Yaa subhaanallah. Nama yoo jaalalti dubbatamtu Rasuulli Rabbii dubbatamu. Nama yoo Rabbiif ajajamaa ja'amu Rasuulli Rabbiiti Rasuula Rabbiitiif ajajamaa ja'amu. Laal yoo jaalalti dubbatamtu jaalalti Rabbii jaalala Rasuulaa dubbatama. Rasuula Rabbii jala deemtu dubbatama. Maal jedhe? In kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uunii yuhbibkum. Rabbiin jaalala Rabbii ergamaa Rabbii jala deemuudhaan walitti hidhe. Rabbiin xaa'aa Rabbii waman yuxi'i rasuula faqad axaa'a Allah. Namni Rabbii namni ergamaa Rabbii xaa'aa isaa godhe qaalii isaa godhe xaa'aa Rabbii godhe jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa subhaana man rafa'a samaa bilaa amad. Yaa obboleessoo mee nama Rabbii ol kaase nama Rabbii guddise maaltu xiqqeessaa? Nama Rabbi faarse eenyutu eebeessaa? Yaa subhaanallah. Kanaafuu hordoftoota jaalatamtoota obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan fagoo fi dhihoo jirtan warafa'naa laka dhikrak. Yaa obboleessoo Rabbiin faaruuti ol kaasne jechuun bara namni ol deemu gad deemu garas deemu gamana deemu namni maqaa rasuulaa hin dhoofne ni jira alayhi salaatu wassalaam. Namni ol deemu gad deemu manaa bahu mana seenu masgida seenu masgidaa bahu yeroo masgida seenu maal jenna mirgaan seenne bismillah والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك مقا ربي تنم جلقبا والصلاة والسلام على رسول الله نجيا في رحمن ربي إرقما ربي الرهاجرات اللهم يا رب افتح لي نافبني أبواب رحمتك بل بلوانكي كالرحمة جنة مسجد ربي سيدنا مرقان يرو مسجد أبانوس بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اعصمني ما الجنة bitaan baanee jechuudha. Yeroo seennu bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah Allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Yeroo gabbaan hoo bismillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah na yaadachiisi gaawwa afaan irraa na baate. Du'aan yeroo gargari yeroo ifiif gootu malee ni dagatamti faadha. Naam. Naam. Duuba obboleen islaamaa koo. Minbararra ol bahamee ka maqaan rasuulaa hin dhoomne gadi hin bu'umu. Salaata seennee ka maqaan rasuulaa hin dhoomne salaata hin fixan. Du'aa'ii rabbii kadhannee rabbii keenya kadhannee maqaan rasuulaa osoo hin dubbatamne du'aa'iin teenya sun hir'ina qabdi. Yoo wal geenyee osoo rasuula rabbii alayhi salaatu wasallam nagayaa fi rahmata irratti hin kadhatin yoonii fi adda kaane sheenaan sirratti haftu malee hin taane jira rasuulli alayhi salaatu wasallam hadiisa isaa bareedaa keessatti. Kanaafuu salaata keessatti salaanni dubbatamu rasuula rabbii dubbatama. Jaalalti rabbii dubbatamtu rasuula rabbii dubbatama alayhi salaatu wassalaam. Xaa'aa rabbiidhaaf qaalii rabbii dhaga'uu keessatti rasuula rabbii dubbatama. Rabbiidhaaf ajajamuu dhabuu keessatti rasuula rabbii dubbatama. Waman ya'si Allaha wa rasuulahu Ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni faallaa Rabbiitii fi rasuula Rabbii deeme jee dubbata Rabbi yeroo faallaa nama amantii Islaamaa faallaa deemus yeroo dubbatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yeroo xaa'aa Rabbii godhuudhaas Rabbi yoo dubbatu rasuula Rabbii dubbata alayhi salaatu wasalaam. Kanaafuu obboleeyyan koo kan Islaamaa nama Rabbiin akkanatti maqaa ol fuudhe nama Rabbiin akkanatti guddise wanni xiqqeessaan jiru hin dhiphatinaa hin dhiphatinaa wallaah Walaa tahinuu hin laaffatinaa, walaa tahzanuu hin yaaddawinaa, wa abshiruu abshir naa jee gammadi. Rabbiin khayriif waan hunda kana fida. Rabbi waa gingilchuuf, Rabbi waa qulqulleessuuf. Wa'asaa an takrahuu shay'an fahuwa khayrun lakum insha Allah. Osoo silaa maqaa Rabbii fi maqaa Rasuulaatiin wanni kun gingilchaan kun ta'uu baate das nu ja'a silaa kara biraatiin osoo ta'e. Kanaafuu ulamaan Islaamaa irratti walii galtee wanni amma guurii gurraa fudhadhu bakka kanaa dhaggeeffadhu. Akka obboleessatti, akka ilmatti, akka hiriyatti, akka nama tokkotti waan naaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala naa laaffisee si hubachiisuu barbaada. Maqaan Rabbii dubbannee maqaa Rasuulaa itti aansinu malee hin taane salaata keessatti akkasuma azaana keessatti akkasuma jiruu Rasuula Rabbii jechuun jiruu ummata Islaamaa jechuu gabaabatti. Jiruun teenya ruuhiin teenya akka waan isaan sossootee jiraattuuti duuba. Osoo nuti isan dubbanne guyyaa nuti oollu tokko illee hin jiru. Sa'aa 24 Rabbi maqaa isaa ol kaase Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Naa. Kanaafuu wanta kun isin beektan ilmaan Abaa Lahab Rasuula Rabbi namni waa lamaaf isaan tuttuqa. Alayhi salaatu wasalaam. Tokko ilmaan Abaa Lahab ta'uu ni yaadattan suuraa tabbat yadaa abii lahabi watab. Suuraan kuni sababaan itti bu'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Sababaa abbeeraan takka adeerri Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abaa Lahab jechuu ni beektan. Hoongoon isaaf haa taatu. Abaa Lahab abbeeraa Rasuula takka adeera Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa Rasuulli gaara gubbatti ol bahee ol bahee dhageyaa dhageyaa jeen yaa ummata koo Osoo har'a gaara kana duubaan jeeshiin takka isinitti dhufuu jirti isin jee waraanni isinitti dhufuu jira isin balleessuuf isin jee nani amantamoo nan amantani jeen isin amannaa ja'aniin yaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duuba gaan har'aan tana wanni isin dhufeef dhuga na amantanii isin na jala deemuu keessan narraa yoo waraana tokko dhufe isin haleelchuu dhufe isin jee na amantanii jeen. Laakiin immoo fa'innii nadhiirun lakum bayna yaday cadaabiin shadiid jeen. Ani har'aan tana wanni isinitti dhufeef isin dinniinuudhaaf azaaba fuuldura keessanitti jabaa ta'e san ka yoo namni rabbiin sodaanne yoo rabbiidhaaf hin gabroomne yoo namni fedhii isaatiif gabroome yoo namni citaa fi mukaaf gabroome yoo namni gosa isaatii fi biyya isaatii fi saba isaatiif gabroomuu waan bineensa ilma namaa beeyladaa waan rabbii uumeef nama gabroomu ka rabbiidhaaf hin gabroomne azaaba isa dura jiru jabaa san akka isin dinniinuufin isinitti dhufee jeen duuba kana abaa lahab achi keessa jira abbeeraan isaa tabban laka yaa muhammad alihaadhaa jamactanaa jeen rasuula rabbii alayhi salaatu wasalaam sababaa inni yeroo san tabban laka je'en jechuu saniif hongoon sumarratti haa buutu jeen rabbiin quraana keessatti abaa lahabitti ati rasuula rabbii abaartee rasuula rabbii tuttuqxee mi jeen wanti ati rasuula rabbiitiin jette tun sirratti haa taatu jeen rabbi subhaanahu wa ta'aala tabbat yadaa abii lahabin watab harkit abbaa lahab Harki Abbaa Lahab abbeeraa Abuu Lahab abbeeraa Rasuulaa ka tahe mushrikticha yeroo san keessatti Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam jechaan waraane san hongoon siif haa taatu je'en harki tee addaan haa citamtu je'en Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Tabbat yada abii lahabi watab. Maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Waa takka isaaf hin tolchine, waa takka isaaf hin tarre, waa takka durummaan isaa waa takka ta inni warra isaatirraa dhaalee fi ta inni takka wamaa kasab ta inni ofii isaatiif wali qabate ta horatelleen waa takka azaaba rabbiitirraa dallansuu rabbiitirraa jilchaa rabbi isa jilchurraa ta rabbiin azaaba isa naqurraa isa hin deebisne jee rabbi subhaanahu wa ta'ala gosaa fi firtii isaa looyaraa fi waan fete haa qabaatu Qawwee fi gosallee waan fedhen haa dhaaddatu. Rabbiin nuti azaaba keenyarraa waa takka illeen isan duroomsu jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Sayaslaa naaran dhaata lahab. Ganaadhaa waliidha seenuuf deema jeen. Azaaba gartee dhaata lahab akkaan laaleessa akkaan balbalaa teessan. Azaaba akkaan balbalaa teessan ganaadha seenuu ta'a jee Rasuulli Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wamra'atuu isa qofaa miti. Jaartiin isaatilleen haati manaa isaatilleen hammaalata alhaxab isiin gartee baadhattuu taate qoraan qoraan baadhatti. Qoree Rasuula Rabbii karaa Rasuulli irra deemee galee masgida Rabbii dhaqee itti galu kana qoree Rasuula Rabbii isa azaa godhuudhaaf karaa kana irratti qoree facaasti. Isilleen ganaa waliin azaaba seenti jira Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fi jiidihaa hablu min masad haala gartee morma isitti haadni hidhamaa taheen min masadin haadni sunuu kan gartee hundeen timirarraa kan gogaa takka timirarraa godhame haala muka saniin gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isii san quncee takka gogaa jennaan saniin mammaramtuu haada saniin foohamteen ka Rabbi morma isii achi keessatti gartee azaaba keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isii hidhu jechuudha. Duuba akkanatti Rabbi irraa dubbate warra Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam osoo addunyaa irratti Rasuulli Rabbi jiran azaa godhaa ture. Rasuula Rabbii dhiiroo maaliif azaa godhaa turan? Dhugaa dubbatuu isaaniitiif. Dhugaa dubbatuu isaaniitiif. Miidhama gartee ummataa zulmii yeroo san keessatti mootoonni yeroo san jiran takka immoo warroonni Gabroottan isaanii akka malee azaa godhaa turan Rasuulli Rabbi alayhi itti himaa turan. Gabrichi har'a isin gabrooffattanii fi isinilleen fuula Rabbii duratti ija tokko jeen. Akkana jechaa ture Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Namni har'a isin gabra godhattanii akka gabratti miidhaa jirtan kun fuula Rabbii duratti namni Rabbii dhugoomse walqixa jeen Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Miidhaa dhaabaa. Dubartii lubbuudhaan ajjeesuu dhaabaa. Dubartii miidhuu dhaabaa. Rasuulli akkas jechaa ture alayhi salaatu wassalaam. Laal mirga dhala dubartiitiif dubbachaa ture Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif azaa godhuu ture Rasuula Rabbii. Toohidatti isaan yaamaa ture. Rabbii malee Rabbii biraan gabbarinaa jechaa ture. Zamana sanitti saniif isaan Rasuula Rabbii miidhuu fedhan. Rasuula Rabbii wanni gosti isaa itti ka'aa turteef gariin gosaa isaa maaliif? Sababaa inni duraan dursee haqa Rabbii waan Rabbii itti ajaje dubbatuufi toohidatti isaan yaamuufi aboo muka gabbaruu dhiisa aboo dhakaa gabbaruu dhiisa aboo ilma namaa ka Rabbii uume gabbaruu dhiisa aboo lagaa fi manneen gidaaraa fi citaa fi mukaa gabbaruu dhiisa Rabbii qofa gabbara Rabbii nama uumate. Rabbii gartee dachii samii uume gabbaraa malee waan Rabbii uume akka isin itti fayyadattaniifi malee akka isin gabbartaniifi miti Rabbii qofa gabbaraa jechaa ture Rasuulli. Kanaaf isa miidhuu fi ajjeesuu barbaadaa turan. Dubartii yoo isin dhalattu lubbuudhaan awwaalaa turan zamana san keessatti ummanni wallaalaa Qurayshiin jaahilli Wallaaltoonni arraan tana diinaan islaamaa ka arabaatiin hun jaan. Arabni wallaalaan dur wanni inni wanni inni godhaa ture dhaggeeffadhu dubartii yoon dhalattu lubbuudhaan awwaalaa ture. Mirga dubartii eegaan ture. Rasuulli Rabbii dhufee mirga dubartii dubbate. Dubartiin takka dhalattee mirga walqixa dhiiraa waliin qabdi jiraachuudhaaf Rabbii gabbaruudhaaf hin awwaalinaa jeen Rabbi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Aayataatu bu'e. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق سورة إسراء خيسة ربي بوسي ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق بيلا دابا صداتا صدا دباتيف صدا بيلاتيف dubartii teessan hin ajjeesina ilmaan keessan hin ajjeesina ilmaan keessan lubbuun baasina keessattuu dubartii lubbuudhaan awwaalaa turan Dubartiin akka waan gartee qabeenya dhuftee isaan hedduu wacii isaan baasistu akkas jaahilli Arabaa Qureeshii akkas yaadaa ture. Rabbiin Nabi Muhammad erge. Maaliif isa erge? Mirga dhala ilma namaa Rabbiin akka kabajamuuf Rabbiin eega toohidaati eega Rabbiin haqni Rabbii argamee Rabbiin tokkummaan gabbarame Eega gartee namni salaataa fi arkaanaa shanan islaamaa guuttate mirgi dhala ilma namaa akka eeggamu rasuulli rabbii mirgi dhala ilma namaa